Nageenyi karaa waaqayyoon hin baay'ee dhiyaatu hordofti deemti chaanaala kee akkam jirtu nagaggeessan turtu nagamin jira turti yeroo dheeraa booda walitti deebinee jira jechuudha akkam jirtu nagaggeessan jirtu nagamin jira gaaffii fayyisee tuubii nagaafatte keessaa tokko tokko asitti isin dhiyeessa dhu'aaf deebisaa dhiyaadheen jira jechuudha dhiifamantin hin jedha hojii kiyyaatitti viidiyoo dhiyaachuudhaaf yaani bootumaa natti mijateetti hojjechaa jira jechuudha maraachi gaaffii isin gaafatte ta'ee barumsa adda addaa ta'ee asuma keessatti taa'ee wanneen isin hojjechuu barbaadeef jechuudha kana fakkaata akkam jirtu nagaa keessan jirtu gaaffii barbaaddaa wanna barbaaddaa warri ala jirtan ta'ee warri keessa jirtan ta'ee nagaafachuu ni dandeessu jechuudha kana fakkaata gaaffii ishiin nagaafatte mooyyuu tokko tokkoon isinitti hima jechuudha. Ati dhalattu eessatti amma eessa jiraachaa jirta jechaa jirti haala akkuma beektan geexii gammachuu jedhama dhalattu arsii asallaa godina arsii asallaa irraa jechuudha amma mooyyuu kanaan jiraachaa jiru bishooftuu keessa jechuudha magaalaa bishooftuu keessaa hojii dhabu jecha yaani bakka taa'itti dhalatanitti jiraachuu waan hin dandeenye anaan bakka hin jiraadhu jiraachaa jiru bishooftuu keessa jechuudha kan biraa mooyyuu karaa fuulduraatti nama akkamii jaalachuu barbaada. Namni ani jaalachuu barbaadu jaaladheesi garuu nama ana jaalate jechuudha nama jaalala dhugaanaaf qabu kan ani jaaladhus jechuudha kan irra caalaa jaaladhu baqa nama jaalala dhugaanaaf qabu kan dhugaadhaan na jaalatuun jaalachuu barbaada jechuudha anis isa jaaladhee innis na jaalatee jaaladhu dhugaa kan naa qabu isaa hojiin jiraachuu fedha jechuudha. Kan ana kabaju kan warra kiyya kabaju nama hunda isaatuyyuu kan kabaju jechuudha garuu ana bichaa jaalate kan nama biraati irratti yookiin shamarree biraati irratti miidhaa deemsisu yookiin mana keessatti na teessisee nama biraati irratti yookiin jinjanaadha isaa ta'u wanna biraatis jecha adda addaanis kan nama akkasii miidhu hin barbaadu jechuudha kana fakkaata jalallee kiyya. Kana fakkaata hawwiin kiyya garuu kana jechuudha. Kan biraa mooyyuu osoo hiriyaa ta'ee hiriyaan ta'e boyfriendii keessa irratti jaalattee maal jetta atiinaan jettee jiraachuu danda'a. Osoo hiriyaan tiyya jaalallee kiyyaan irratti jaalattee murteessaan isa jechuudha. Anis ishii haa barsiisu ta'uu. Yaani na gaafattee hiriyaan kee eessaa hiriyaa qabdaa jettee silkii isaanirraa fudhattee gaafachuu yookiin akka nama biraa ta'ee gaafachuu ni dandeessi garuu murteessanis yoo inni dhugumaan jaalala dhugaa kan naa qabaatu ta'e dubartii sanitti haasa'uu hin danda'u jechuudha kanaafuyyuu murteessanis mooyyuu ani osoo inni jaalate naan ittanaara isattis nan aara. Ishiidhaafis baay'ee tokkoon gad jechuudha waliin kiyya yeroo tokko tokko dimimmijaa yeroo tokko tokko hin dhifa jechuudha dhiifama akkas jechuudha itti hin gadde jechuudha isattis ishiittis baay'ee gadde jechuudha kana fakkaata. Kan biraa mooyyuu jaalalli keetiif walaloo jaalalaa barreessitee beektaa meenaaf walaleessi. Jaalalli kiyyaaf ani walaloo walaleessi hin beeku walaloo walaleessa nan barreessas wanna adda addaa garuu jaalalli kiyyaaf hagamaan barreessine garuu shaakal dirran jira hin finnee maqaa isaa irratti hin barreessine yaani maqaa jaalalli kiyya sanirratti irratti hin barreessine ganaan murteesse itti barreessa jechuudha kan isaan isiniif hin dubbisa ofiif hagamaa irra hin geenye 100% walitti hin qindeessine jechuudha kana fakkaata waayee jaalalli kiyyaa hin barreessine garuu boodaaf itti affeedha jechuudha hagam dhuma keessaa hunda hin balleesse keessaa hunda hin balleessuu fi kan itti dabalu dabalee qarii tokko as gubbaa irratti isiniif
walaleessa jechuudha hanga maatitti garuu itti finnee yookiin jechuudha gaafiin kun akka wayiti na godhee jira jechuudha. Kan biraa immoo YouTube chaanaalii kee baay'inaan waa'ee jaalala barsiisa mee jaalala miidhamtee beektaa? Jaalala miidhamtee beektaa jettanii? Jaalala miidhamtee beektanii? Gaani biraatiin isinii deebiin kun nan tolfaatee jira. Fi yaafu jechuudha. Beekan kana fakkaata waan ta'eef gaafiin biraatis hin jira hunda. Nati tolee too isinii deebisaa hin jiru gaafa biraatiin isinii deebisa jechuudha. Kanaafuyyuu waan inni balleessa jiraatu yoo ta'e dhiifaman isinii gaafadha. Kana fakkaata. Kan biraa mooyyuu ebedi tokko mooyyuu gaafiin ani irra darbe maal jedha seetan? Gaafiin biraa warroota badanii ala hojjetaniif warroota biyya alaa hojjetaniif gorsa akkasumas qabdaa naan jettee jirti. Gorsi naan qabuuf osoo ala bahuu baattan inumaayyuu manuma madaama keessa jettanii ijaazaa manaaman jettanii baatan osoo bahuu baattanii achuma keessa manuma duraasan keessa hojjetanii baay'ee bareeda jechuudha. Maaliif waan adda addaatti fiisee saaxila jechuudha. Birrii ittiin dabaladha jettaniituyyuu yookiin. Kan haga duraa saniyyuu argachuu dhabuu dandeessu jechuudha. Kanaafiyyuu haguma duraa saniin odoo hojjettanii nama taatanii kaayyoo biyya baatanii baatan sani beektanii baay'ee tokko natti dhagahama asitti yoon isin jedhu barumsa kana yaani gorsa kana yoo namni aanaa fayyada jettan fudhachuu ni dandeechu yookiin immoo dhiisuu ni dandeechu. Garuu baay'ee wanta mataa kiyyatti dhagahame sammuu kiyyatti dhagahame isinitti hima jechuudha. Warri ala hojjetan baay'een yaani 100% keessaa 40% yoo hojiidhaaf deemale kuuwwan yeroo ala bahan ta'e yoo biyya ala adannoo hin irraanfatu jechuudha waan ta'eef yaadadha wanna biyyaa baataniif akkamitti akka biyya isaan geessan yaadadha jechuudha. Kanaafiyyuu daftanii hojjettanii birri hin godhattanii homaan godhattanii yeroo keessan irratti yaa'anii waggaa lakkoofsisuu irra simbi jettanii waan hundaayyuu bakka hiriyaan teessuun baatee kafan akkasii yoo kaawwatu ishee fiigiriitti gadhiiste atis akkasuma gochuudhaaf namni deemtan gaarii miti jechuudha. Kanaafiyyuu simbi jettanii. Madaama hojjechuu miiritessanii yuunifoormii keessan kaawwatanii birri keessa walirra godhatanii osoo gara biyya keessanii galtanii baay'ee dasanii jedha jechuudha. Hangatti teessanii maalii bitanii maalii gootanii birri keessanis fixanii yeroo keessanis yaani umri keessanis achitti fixan osoo galtanii birri qabdanii hojjetanii baay'ee bareeda jechuudha. Garuu yoo FB irratti of gadhiistanii TikTok irratti of gadhiistanii bareedduu taatanii kafan addarra jijjiirratan kan. Wanni takka bu'aasiin hin qabu jechuudha. Bu'aasiin hin qabu waan ta'eef birri achitti fixaasaa odoo nama taatanii walirra godhatanii ergatanii biyya keessan keessatti galtanii waan barbaadde kaawwatanii waan barbaadde nyaatanii akka barbaadde odoo deemtanii yeroo sanirra bareeda. Garuu biyya ormaa keessatti hanga barbaaddan bareeddanii hanga barbaadda maal taatanii of miidhaa jirtu malee nama miidhaan jirta. Garuu ifi biratti yoo sheer gootanii maal gootan. Koomitii argachuu ni dandeessu waa bareedduudha jettanii jinjanaa argachuu ni dandeessu maali? Wanni isin argattan tokko abbaa manaatiillee taanan abbaa manaatii achirraan dhufu abbaa manaatiillee kan achiin dhufu kan isin fayyadu natti fakkaatu yaani yookiin achumaa jaalattu ta'a. Maaliif? Achi deemtaa suuqii adda addaa deemtaa namni adda addaa si arga kan Itoophiyaan chiggaariin yaani dhiirri achi dhiirri biyya alaa hojjetu. 100% keessaa nama baay'een jechuudha hojiin dhabaniiti bakka shamara irraa birri nyaatanii yaani birri kan nyaatan waan jiraniif bakka yaani beela'anii zallibti isaan garuu inni maal godhate si balleessuudhaaf jecha bareedduutii maalitii jedhee silkii sira fudhate wal si qaxxaree maal godhanii waan hin argeef malee akkanaan dubbachuu hin dandeenye jechuudha waan hin argeef. Hiriyummoon kiyayyuu waan akkana ta'anii wanni adda adda ta'anii ulfaaniyyuu kan biyyatti galan hin jira jechuudha. Kanaafiyyuu kana obsitanii biyya keessanitti
يعني اكنت غوغودن اي دو نو بي انا اور ماتيسن ودو بريدو لي باتني يعني اكسوباتني دسني جدا بوشوفتني اتشي غالتني بيجيكيتشن كيسيت بريدني بايت كو دسني اشو بايت كو نغديسيس واي بي يالا دوبرتي بي يالا يون دوبرت يعني دوبرتي بي يالا ونجد مو ديفا هندا امتي كان كايوفي رافتني تو بقى مقانا ما بلسي سي سانجيتو اني ساكسمن توري غارو يوم متى اوف قبتي بريكي ول غدتي قلت اينو اولو جرات اكبر بعد جرات اينو اولو جالت جيتو ابا مناتلي اينو اول اوبر بعد مرات جيتو هيرو مودنديس غارو اتشيت بريكي في طيو قلت بقى اي دون نو ما نربوت ماما يام امبوزيتو امريكي اتشيت في طي اتشيت بريديت جرت كيس غباكيتيت بريدي مالي يروسان كيسي تيتس ممكن غباچو ندندس گلگل واني بيف ارو ندندس ورونه بين نبيت كيرو نمتوك نمد قراني يو دغه فيديو كان نملا يو حجر اولفتي انا افغار ديچو وروني على باتاني مال مال تاتن اوسو تيكو يعني بقى اوف ما جيچو اوف ديجرتاني ኦዶ ሻወደሙ ባጣ ሶሻወዱ ማተኒ ባይቶ ኮነት ጾለ ባይቶ ኮነት ጾለቹ አነ ሞይ ሃንግ ገመቹነማ በቃ የነ መሰን ጎርሴ ጎርሰክ የቀበተኒ ወይ ረኦልቸን ገመቹ ሳኒስ ኪሱን ገመቹ ኪየቹ እኛማ ፍዩ የሮካሙ ገመቹነማ ባይቶ ኮነ ገመቺ ሰዎቹ ወነቶ ኮነ መቀርቀር ታና ነምቶ ክስቶ ቀርቃሪ ጎርሴ ዮናብ ዴቢአን ንሰን ገመድሰን ባይቶ ኮን ገመድቹ ወነ ነብይኩ ቀብደ ቶክ ካናጀቹድ ያኔ ገመቹነማ ባይት ኮና ገመቺ ሰይቹድ ነመሰል ካናፋካታ ኦሶሁ ጂሮ ኦልቺታኒ ነት ቶሎጂቹዳ ዮኒ በልሴ ካናራት ኢቫ ወርድ ቪዲዮ ካናለገሰ ጂቹዳ ቦታ